Intala yaa'ii qabdu takka irra yoo Rabbi si buuse jedha, faayidaa sadii qabdaa jedha. Ta yaa'ii qabdu, ta rabshaa qabdu hogguu hunda jechuudha. Faayidaa san keessa duraa jedha, lisaanuka laa yazaalu ratban an dhikrillah jedha. Hogguu hunda khalaas ati rabshaa si gooti, ciqiciqa si gooti, guyyaa kana laa hawla walaa quwwata illaa billah jetta. Yookaan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun jetta. Takka tana. Ta lammaffaa, tasilu rahimaka jedha. Hogguu mana keessa yaa'ii si gootee, rabshaa si gootee, quba tokkoon si dhaabde, ummaatii bira dheeyita jee. Dheeyitee akkasiin si goote itti himatta, khalaas dhiiroo maaloo maan naa wayyaa, akkamiin ta'uu jira jettee ni mariisita jaa. Obboleessa kee fa'aa bira bira dheeyita. Rakkoo cinqii kana guutti himantu keessa keessaan ati hariiroo ta'e faamilii ta'e hojii cimsachuu jirtaa jechuudha rahima wajjin. Ta sadaffaa, tuhaqqiqu najaahan baahiran fi hayaatika almihanii jaa. Jireenya hojii kee ka dalagaa keessatti najaaha, milkii guddoo galmeessita jaa. Maaliif jennaan, hogguu hunda mana galuu waan hin barbaanneef sa'a dheeraa bikka hojii dabarsa. Yoo dalagaas ta'es, yoo fedhe yoo ta'e, namni sa'a dheeraa dalagaa irratti dabarse immoo waan saniin najaaha ta'uun isaa beekamaadha jechuudha. Akkasii akka nasiibaatti jaartii cinqichii qabsaanaan ati jaaniba tokkoon hamaallee ta'u gama moggaa biraa.